Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama akkam jirtu daawwattoota channel YouTube Isin Official jira jirtan bakka jirtanutti nageenya isiniif haa baay'atu. Viidiyoo faayidaa guddaa qabu kan nama hunda fayyadu tokko isin agarsiisaa jechuudha. Har'a siitingii bilbilaa irraa waan namni martinuu baruu qabu tokkoon isin barsiisaa jechuudha. Mallattoo asirra jiru kana mallattoo kana faayidaa isaa eessarraa akka haala kamiin akka argannaa fi faayidaa isaa maal isa jedhu isin barsiisaa jechuudha. Mallattoo asirra jiru kun mallattoon kun faayidaan samaanii asirra akka jiru kun eessarraa ol baafannaa inni lammaffaa isin barsiisu mallattoolee ganjallaa kanatti agartanu mallattoo ajjala jirtu kun bilbila keessatti baatee jirti yoo ta'e haala kamiin cufuu fayyadamuuf bilbila keessatti ol ba'ee jiraate haala faayidaan isaa maal isa jedhuu fi mallattoo kana bilbila keessarraa eessarraa akka asirraa balleessuu dandeessan isin agarsiisaa jira. Yoo barbaadan ol baaftanii haala amma asirra jirtu kana itti fayyadamuu yoo barbaadan immoo asirraa haala kamiin akka siitingii bilbilaa keessa dhoksuu dandeessan. Siitingii faayidaa guddaa qabu lamaan isin barsiisaa jira. Inni kabraa mallattoon kun faayidaa guddaa qaba. Wantoota hedduu of keessaa qaba jechuudha mallattoo asirra jiru kun. Kanaafuu mallattoolee wantoota keessa jiran kana faayidaa isaa tokkoon isaatti isiniif ibsu isiniif ibsa. Viidiyoo kana hanga dhumaa dhaggeeffadhaa isiniin jira. Namoonni chaanala YouTube keenyaatiif haarawaa taatan YouTube chaanala gubbaarraa yeroo seentan Hussein Official jettanii ni barreeffattu chaanala YouTube irratti jechuudha. Chaanala YouTube irratti Hussein Official jettan isiniif ba'a. Chaanaliin kan koo chaanalii koo kana subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jira. Namoonni haarawaa taatan subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Viidiyoo hedduu jala post godhan jira. Viidiyoo barnootaa jala galaa irraa baradhaa bakka viidiyoo jala kaawwachuudhaan viidiyoo hedduu jala argattu. Akkasumas viidiyoo irra dhaggeeffattan laayikii tuquu hin dagatinaa. Barnoota bilbilaa wal qabate hedduu jala post godhan jira. Jala galaa irraa baradhaa. Akkasumas viidiyoo kana guruppii adda addaa irratti godinyaa keessanii share godhaa isiniin jedha. Gaafii barnootaa wal qabate waan isiniin gallee jiraate yaada keessan komenteetti naa barreessaa bifa viidiyootti isinii dhiyeessaa isiniin jecha. Gara siitingii bilbilaa deemnaa jechuudha. Gara barnoota keenyaa qeexaa isin keessaa. Bilbila keessarraa gaa mallattoo kana awwala ol baasuudhaaf eessarraan ol baafna yoo ol baafne maal keessaa fayyadamna isa jedhu isin barsiisaa jechuudha. Bilbila keessarraa siitingii seentu awwala siitingii bilbilaarraa eega seentanii siitingii bilbilaarraa gaa olii haxooftu suuteettanii siitingii bilbilaa keessaa ol haxaa'uudhaan accessibility bakki jedhu kun ni jira jechuudha. Accessibility keessa yeroo seentan haala kanaas ni bana. Yeroo inni haala kanaas ni bane yeroo takkaaf asirra ni tuqxu. Baa kana yeroo tuqxan haala kanaas ni dhufa. Mallattoon kun oofii yoo godhe amma tan oof ni godha. Assistant menu kana jechuudha. Min jirtu mallattoon kun iskiinii gubbaarra. Kanaaf yeroo isin on gootan iskiinii gubbaarratti ni maati jechuudha mallattoon kun. Faayidaan isaa maal ni isa jedhu waliin haa ilaallu. Faayidaan isaa bilbila keessatti mallattoo kana ol baasuudhaaf kana on oof yoo ta'e jiraate onii gootu isa tokkoffaa. Eega onii gootanii bilbila keessatti mallattoon kun faayidaa isin hin qabne hin jiru jechuudha. Bilbila keessan fakkeenyaaf iskiinii gubbaatti ni mul'ata. Yeroo takka takka irra tuquudhaan asirratti turn off bilbila cufuu barbaadan asirra yeroo takka gad tuqxu jechuudha. Yeroo isin gad cuftan akkaataatti cuftan siif fida jechuudha. Yeroo takka bilbila keessan cufuu yoo feetan jechuudha. Yeroo bilbila cufuu barbaadan bakka kana yeroo takka ni tuqxu jechuudha. Asirratti power of menu yeroo tuqxan bilbila keessan cufuu barbaadan as keessaa filachuudhaan cufuu reset gochuu turn off gochuu dandeessu jechuudha. Hammallee bakka kanarraa ammallee siiting hedduu jira jechuudha. Inni kun notification panelii gubbaarra notificationii gadi harkiftanii iskiinii bilbilaa ilaaluu isin barbaachisu. Asirra yoo takka tuquudhaan iskiinii gubbaarraa gad harkisee notificationii isin agarsiisa jechuudha. Kanaafuu ammallee isa lammaffaa isin agarsiisa. Inni sadeessaa yookaan rafeessaan isa kana controlii inni kun zoom iskiiniidha. Inni screen controlii iskiinii bilbilaa keessanii xiqqeessu. Inni faayidaa guddaa qabu harka bitaatti yeroo soqoftan inni kun recentidha. Recent jechuun fakkeenyaaf asirra yeroo gad tuqu asirratti haala kanaa harkisanii baas waan ilaaltanii darfattan takka argachuu dandeessu jechuudha. Bakka hamma isin agarsiise kana tuquudhaan. Inni lammaffaa ammallee inni lammaffaa hoombatanii wantoota fakkeenyaaf viidiyoo ilaalaa keessaa ba'uu yoo barbaadan asirratti haxxanii ganjallaa kaa tuquu isin barbaachisu asirraan keessaa ba'uu inni kun dudduuba deebi'uu isin gargaara jechuudha. Screen offiin inni kun cuftanii banuudhaaf turn off gootanii banuudhaaf inni kun sagalee dabaluu screenshot bilbili takka screenshot hin qabu yoo ta'e asirra dhuftanii kana fayyadamuu qabdu mallattoo kana inni kun yeroo takka asirra yeroo tuqxan screenshot isin godha kan screenshot bilbila gubbaarratti screenshot godha jechuudha. Fakkeenyaaf waan barbaadde screenshot gochuu yoo barbaadan bilbila keessan mallattoo kana ol baafattanii asirra tuqxanii bakka tuquudhaan screenshot gochuu dandeessu jechuudha. Kanaafuu faayidaa guddaa qabdi mallattoon kun jechuudha. Ofirraa cufuu barbaadan mallattoo kana dhaabsuu yoo feetan bilbila keessarraa siitingirra seenuudhaan siitingirraa ol haxaa'uudhaan accessibility bakka inni seentu sana booda asirra yeroo takka ni tuqxu asirra eega tuqxanii assistant menu kana oofii of gootan haala kanaan dhaamaa jechuudha. Mallattoon kun haala kanaan oonii ta'a yoo barbaadan yoo barbaadan irra gad tuquudhaan akka inni bukkeetti xiqqaates ni mul'atu yoo barbaadan ganjallaa kaa dhuftanii isii kana oonii yoo gootan bukkee kanatti xiqqaatee mul'ataa jechuudha. Fakkeenyaaf keessaa beesin agarsiisa asirratti daalachaa'ee jira jechuudha. Kunoo amma asirra tuqxan banuu dandeessu jechuudha. Mallattoo kana argachuu dandeessu. Kabraa haala kanaan yoo barbaadan ammallee siitingii seenuudhaan
kana yoo asirratti haala kanaan ofii gootan asirratti guddatee isinii bahaa jechuudha mallattoon kun. Kanaafuu haala kanaan mallattoo kana ol baasuu cufuu itti fayyadamuu dandeessu. Inni kabraa guddaa isin agarsiisu mallattoo kan jallaa kana jirtu hoo. Jallaa kana jirtu asirraa balleessuu yoo barbaaddanis oon gootee itti fayyadamuu haala kanaan. Mallattoo kana asirratti ol baatii haala kamiin balleessinaa isin barsaa jechuudha. Siitiin irra eeggaseentanii bilbila keessaa siitiin irra seenuwaan olii haxooftan mallee accessibility keessanii seentu kanas ofirraa cufuudhaaf accessibility quraan ammallee bakka kana yeroo takkanii tokko bakkuma hammaa sana eega tuqxanii isa kana barbaadan ofii yoo gootan ni bada garuu yoo haala kanaan ofii gootan ni bada tan ofii yoo barbaades oonii goote waa tokko rakkoo qabu akka barbaaddeetti fayyadamtu jechuudha. Asirra eega seentanii irra yeroo takka gad tuqxu kana karaa lamaanii keessatti ofirraa cufuu dandeessan mallattoo ganjallaa kana jirtu jechuudha. Bakkuma kanarra yeroo takka ni tuqxu osuma inni ooniin ta'in yookaan immoo osuma haala kanaan jiru irra gad tuquu dandeessu jechuudha. Eega tuqxanii assistaan meenuu shortcut bakkee dhuguun yeroo takkaaf ofii gootu jechuudha kana. Mallattoo kana isin agarsiisa yeroo irra gad tuqxan mallattoo asirra jirtu kana isin agarsiisaa jechuudha mallattoo kana. Yoo barbaaddan haala kanaan gubbaarraa haala kana duubatti deebi'uudhaan ofii ofirraa gootan ganjallaa kanaan ni badaa jechuudha. Fakkeenyaaf asirra gad tuquudhaan mallattoo kana yoo akka inni asirratti mul'atu barbaaddan oonii gootu jechuudha. Yoo oonii gootan ganjallaa kana ni bahaa jechuudha. Ammallee yoo isin haala kanaan ofii gootan ganjallaa kanatti hin argamu jechuudha mallattoo amma asirratti agartan kun. Kanaafuu bakki isin irraa ofirraa cuftan asirraani awwala akka amma isin agarsiise bilbila keessaa duubatti deebi'uudhaan isin agarsiisaa duubatti deebitanii siitiin irraa akka hin irraanfanne siitiin irraa accessibility tuquudhaan lammanuu kan isin argattanu bakkuma kanarraayyuu bakka kana tuquudhaan assistaan meenuu kanaa yoo barbaaddan oonii gootu yoo osoo oonii godhee irra tuqxanis isin galchaa jechuudha. Eega irra tuqxanii isa kana oonii yoo gootan ganjallaatti ni bahaa jechuudha. Ofii ofirraa gootu jechuudha kana haala kanaan yoo ofii gootan ganjallaa kanarratti hin bahu jechuudha. Irra tuquudhaan mallattoo kana ta'uu baruusaa ni dandeessu. Fakkeenyaaf yoo irra tuqxan oonii gubbaatti akkasitti cuftanu isin gaafata jechuudha. Kanaafuu siitingii kana yoo isa gubbaa kanaan ballee oon gootan siitingii isa kana mallattoolee amma egaa asirra jiru kun inni kun isinii bahaa jechuudha siitingiin kun. Kanaaf yoo ofirraa cuftan immoo siitingiin kun isinii boosiinii gubbaarratti jechuudha. Siitingii amma isin agarsiise kun asirratti yoo oonii gootan faayidaa guddaa qaba. Garuu bilbila keessa irraa wanti isin jedhaa balleessu hin jiru. Bakka barbaaddan kaa'uudhaatti fayyadamtu jechuudha. Akka inni mul'annes akkuma isin agarsiise ammaatiin gochuu dandeessu. Akka inni iskeenii gubbaarratti haala kanaan hin mul'anne gochuu barbaaddanis irra gad tuquudhaan ganjallaa kaadhoftanii asirratti show age icon bakka tuqaa tuquudhaan asirratti akka mul'anne gochuu dandeessu jechuudha. Hamma hedduu badaan mul'atu daalachaa jira kun asirratti hedduu badaan mul'atu jechuudha. Irra tuqxan mallattoolee barbaadan as xaa'uudhaan gara harka bitaatti xaa'uudhaan itti fayyadamuu dandeessu. Iskiriinshotiin isa kana iskiriinshoot gochuu duubatti deebi'uu sagalee dabaluu isin gargaara jechuudha. Haala kanaan badaa hin mul'atu jechuudha. Kanaafuu yoo hin mul'ata ta'es mallattoo kana siitingii seenuumaan bakka kana tuquudhaan ammallee asirratti mallattoo kana irra gadi tuquudhaan asirraan haala kana yoo ofii jaate asirratti mul'ata jechuudha. Kanaaf haala barbaaddan yoo barbaaddan oonii gootanii yoo barbaaddan ofii gootanii itti fayyadamuu dandeessu jecha mallattoo kana haala barbaaddan itti fayyadamuu dandeessu. Haala kanatti fayyadamaa siitingii bilbilaa seenuudhaan haala kanaan karaa sirrii ta'een ofirraa cufuu ganjallaala balleessuu bakka barbaaddan keessatti itti fayyadamuu dandeessu. Barnoota siitingii bilbilaa waan isin galle jiraatu komantiitti gaafadhaa isiniin jecha haala viidiyoon kun akka namoota hedduu bira gahuuf laayikii fi sheer godhaa isiniin jedhaa. Barnoota hedduu argachuuf akkaawuntii koo jala garaa sabiskiraayib godhaa hordofaa isiniin jedhaa. Akkasumas viidiyoolee hedduu gadhiisan jira yuutuubii jala garaatii irraa baradhaa viidiyoo hedduu jala jira isiniin jedhaa. Sabiskiraayib gochuu viidiyoo laayikii tuquu hin dagatinaa. Gaafii fi waan isin galle jiraatu komantiitti gaafadhaa. Barnoota kutaatamu hanga walitti deemnutti nagaan tura.